لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين. بابا كما فجر بابا 289 فجر وري خليك قبضان جرتني اي غيا ندى غيا 19 جچودا جيني امو شنفا بري كما تكا في 444 هجرا كينيا مغالا نيروبي جچودا مسجد اورمو کرا لمات درسي دمتو اي باب حديث امو حديث كما تكا في 621 فارج رجل كشوفير هذا باب كم بابا ما يتوهم بابا وان شكموت دبنا جي وان ممم وان شكنتكم بيتنيمي وشكو وممو أنه رياء أمو أبو كنا نما كنا نأرجع فكاتي وان نمن صدقتكم وان نأرجع فكات وليس هو رياء أمو كنا إساسوني أكس فكاتي ما ليس رياء أرجعتن تان. عن أبي ذر رضي الله عنه قال نجد قيل لرسول الله اللهم صل على محمد وسلم قيل نجد من رسول الله كما ربي تنجدم أرأيت الرجل من أوديس قربان توكو جاني رسولا واي قربان توكو يعمل العمل من الخير قربان توكو دلقا خيري دلقا أجل ويحمده الناس عليه أبو نمني أبو قربا خيري قربا أكنا نم أكنا نمني فارسا جاني قربا كان إني خيري دلقا تامي أبو نم خيري دلقا تو يعني فارساني جاني من ما قال نجد تلك عاجل بشرى المؤمن رسول ما جد تلك إسنسن عاجل جدرفمتو عاجله وآجله عاجلة إسنتن إسا جرجر فمتج نما قال ربين كيري ساس مرة جرجر صافي بك أسرت اللي جرجر صافي بود اللي أنصاب أمو نمني واني نارجا فكاتي من نما فارسوكان ربي تو كيري سا جرجر صافي جد عاجل بشرى المؤمن إلى قمتشو مؤمنا جرجر صافي ربي أسي برو اللي جرجر صافي جتشو أسرت اللي نما مدسه برو اللي تلتيف جتشو مالين أرجا في ميتسو. رواه مسلم مسلم تو ديسه. باب هذا باب تحريم النظر حرام ما تدبنا لالون اجتو وهغم لالات إلى المرأة الأجنبية عجائب وكنت من ملال جدا أما هو سين جدامني فيسبوك الرانو جرتي لالا أجنبي تكلالون حرام جد والأمرد الحسن إسين اللي سلالت إن اللي سلال والأمرد الحسن كنو درجة كيسا اللي في دبامني درجة كيسا فولة بريدو كاريدا كم أو بامني ما جرا درجة كيسا بريدا كم غرباتو كو بيتني كاوي واني داما بابا بيتني كن gurbaa ijoollee boqoo warra areeda qabne bari achitti utaalee boqoo kana ciniine adaa hin jaalate. Dardara bareedallee jee fuula keessa ilaalu ammoo sun hin jirtu hadiisa keessa itti hin jirtu. Dardara areeda hin qabne kan babbareedu kan argite akka dhalaatti bareeda. Warra aree gaafa areenni bade baay'ee bareenni badee jira. Mee warra areeda hin qabne eenyu fa'a? Dargaggeessa bareedaallee fuula keessa ilaalu hin ta'uu jaaran. أمو سنين جرت حديثة كيسا نعم لغير حاجة شرعية لغير حاجة حاجة شريعة يونتان سنين جرت اتمارا قدر دراسا أمرادا سنين جرت. قال الله تعالى ربي نولانني جدد لا لا لنا لا لا لنا لا لنا أقام لا لا لنا إيه الله ترى تكينو سيهايمي تسايو لالتمالي تسوا ورفتي أكل لالت مالي ترى تقول لالت تنالي تكتر هجم لالت سيا كمان جيت سن إيه تسكل لالت رادي بتكا تتساسون إتكتة هدي لالت فنيا لالت إجا لالت هذا كفو جيتو تكتي وني لالت جرو نعم إيه بيت النجاة سن تتسلالا إنان وني كسيم نعم. Taraa laalu dafxaa laalan malee maaltu nama maal rifatee namni akkan laalu san malee kan mee taraa takka laalaa niyyatee laalu sanii miti. Naam. قل للمؤمنين. قل للمؤمنين mu'mintootaan jedhi yaa Muhammadu. يغضوا من أبصارهم. Yaguddu haa qaqqabanii jechuun qaqqabadha jedhi, isaanuu gadi qabatanii. Mu'mintoonni ija qaqqabatan. وقال تعالى: Rabbiin olaane ni jedhe: إن السمع والبصر والفؤاد. إن السمع gurri, إن السمع والأبصار ijjeen, والفؤاد qomti onneen. كل أولئك eegama sun كان عنه مسؤولا. Hundi isaaniitu irraa gaafatamuudha. Gurra maaliin dhageetti, ija maaliin ilaalte, onnee maaliin jaatte, irraa gaafatamoo jedhe. Eh? Maal gariin ka shaampootu dhungataa oolaami, wanna shaampoo irra jiru san argitee ka dhala gad dheeressanii bitanii kun maala jaree jiru kana ka jiru afoo qabdee laaltaayu akkana uduu laaltu ijjinu isima san gadi laaluun awraa isii laaluun ija irraa waa deebisaaree namni ijjinu isuma laalti. Aya. Dhokate rabbi ammoo wannaan kun nama rabbi nama tisse malee waan mana jiru mara laalaa isin martinu. Subhaanallah. Naam. وقال تعالى: Rabbiin olaane ni jedhe: يعلم خائنة الأعين. Rabbiin hattuu ijaani beekaa jedhe. Asumaa ijaan wal hatanii wal taqqasanii simatu akkanatti ta'an, fakkeenya bakka amma ta'e nu kana. Taqara qalbii waliin qabaniin tokko afoo akkana dabarti isii garaan ta'ee asii akka waa hajaa qabu garanaan ta'ee ijaa hatee kee caafamee itti dhaqa jechuudha. Beekumsa si waliin ta'u akka gara isii deemaa irratti hin jenne si dagachiisee si waliin tattaa'ee kee gara siin kuta afoo caafama. Hattuu ijaani beekaa jee Rabbiin. وما Ijaa wal dhaanii bee bakka itti waliin dhufantu jira naam. وما تخفي الصدور. Waan qomtiin hossitellee ni beeka. Eessaa jalaa ba'an. وقال تعالى: Rabbiin olaane ni jedhe: إن ربك لبالمرصاد. إن ربك rabbiin kan kee لبالمرصاد qeeqaa tissaa dalagaa gabrootaatii jedhe. Ni tissa jalaan ba'anii beeka. وعن أبي هريرة رضي الله عنه، نعم. عن النبي. اللهم صل على محمد وسلم، عن النبي ergama rabbii irraa. قال: قال ni jedhe: كتب على ابن آدم. Galmaa'ee jira jee dirqama ta'e. كتب على ابن آدم ilmaan aadamii irra galmaa'ee jira. Namni an jalaa bahe jettan mee eega itti galmaa'ee ilmaan aadamii irratti maali? نصيبه من الزنا. Qoonni zinaa anamma zinaa dalagee hin jiru ka jechuun soba. Qoonni zinaa itti qorameera ilma aadamii hunda irratti yoo ta guddoollee dhabe aya. مدرك ذلك. Ni dhaqqabaa jedhe san jala ilma aadamii namni ilma aadamii hin taane jirtanii as keessa isii san ni dhaqqabaa jedhe, hundinuu itti qorameera. لا محالة. Hafiinsi irraa hin jiru. صدق رسول الله وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Hafiinsi irraa hin jiru, itti qorameera, itti galmaa'eera ilmaan aadamii irra zinaan an nagaya qabnaan hin jirtu. Ee, ka irraa hafan ayyamee san ni laalla. العينان زناهما النظر. Ijji lameen ni laalla, tagam laallee dhufne amma ijji lameen illee zinaa dalatti. النظر laalchi zinaa isii maali? Namni jarraa feeru jira hin jiru takka. والأذنان. Gurrillee zinaa jedhe. زناهما الاستماع. Hin caqafata waa isii haasoftu laal waan mee waan hamtuu amma gadi fidee waan laal amma mee miidiyaa kana irra waan hamtuu caqasa malee nama waan khayri amma qur'aana kana namni caqasaa jira hin jiru. Nama tokko yoo nama lama sadi amma waan hamtuu wayii gadi fidee hamtuu kan addunyaan walirra dabarsite dhagaafatuudha jedhe zinaan gurraa. واللسان زناه الكلام. Dubbisu mee mulqadhu nan mudhadhu akkana ta'e akkas ta'e arrabaan dubbatu jechuun zinaan isii hagam warraa hafaaraa yoo nama garii malee naam. واليد زناها البطش. Gariin dhaqeetuma qaqqabata, dhaqee qaqqabaa zinaa isaa qaqqabu. والرجل زناها الخطى. Gara isii deemu jedhe zinaan miilaa waan san dalagaa jedhee barbaadee itti dhaqa miillillee itti dalagee beek. والقلب يهوى. Qalbiin ammoo maal taate? Ni hawwiti. Eh? Qalbiin ammoo. Ni yaaddi jechuun ni hawwiti. ويتمنى. Ni hawwiti. Utuu akkas dalagee mee qalbii gaddee balaala yaaddee hawwiti. Mee kun oduu as jiru kuunota biyya gamiitii wal hawwanii, wali qoranii, wali qoranii, wali qoranii, wali qoranii, gaaf kaan wali dhufan. Laalmee onneen yaaddee qalbiin hawwiti. ويصدق ذلك الفرج. Eessa oofaar wanni hundinuu? Ijjillee garam oofti, gurrillee garam oofa, arrabnillee garam oofa, harkillee garam oofa. Eessa wali qabuuf deeman? Qaama saalaarra wali dhufa. Achi dhufee amma bakki geette arrabaan dubbatee, ija haasa'ee, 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 gaaf kaan wali dhufanii dubbiin amma eessa geette? Amma bakka jabduu geette. ويصدق. ويصدق ذلك الفرج أو يكذبه. Bira ga'ee bakka farjii san yookiin ni dhugoomsa yookiin eksii irra kaayee biraa deema. Rabbi sodaate. Dubbiin garam oofti beektanii? Haa dhungatu, haa qabatu, haa haasa'u, oofee oofee eessa fida? Gara farjii geessa. نعم. متفق عليه. Bukaari Muslimtu odeesse. Yookiin ni kijibsiisa farjii yookiin dhugoomsa qaamni saalaa akkasuma. وهذا لفظ مسلم. Lafziin tun ta Muslimiitii jedhe. ورواية البخاري مختصرة. Gabaabsee fidee Bukaariin. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه، نعم. عن النبي. اللهم صل على محمد وسلم، نعم. قال. قال ni jedhe. إياكم والجلوس في الطرقات. Lubbuu teessan fageessa karoolee irra taa'u irraa. Karaa irra uteetti beektaan ta gurraatti dhuf, diimtuu dhuf, magaala dhuf, lippistikii dhuf, gabaabduu dhuf, dheertuu dhuf. Ati kanuma laalaa oolta. Nama hagam geeggeessite? Kaan achi geeggeessitee gad deebita taa'u ol geeggessaa gad deebista bee karaa irra teenya. نعم. قالوا يا رسول الله. Yaa ergamaa Rabbii jedhaniini. ما لنا من مجالسنا بد. Hafiinsi nuun hin jiru karaa mara tetteennaa jedhan. Hafiinsi nuuf hin jiru karaa irra tattaa'u irraa, karaa irra nu tetteennaa jedhan. نتحدث فيها. Wali waa haasofnaa yoo makeerii fa haasofnaa wal faqa waa walis yaadachiisa ni haasofnaa jedhan karaa keessatti jenne. فقال رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. Dhoggaa dirqamaa oduu hin taane tama hayyamaati. Oduu dirqamaa taate hin didanii isaanuu. فإذا أبيتم. فإذا أبيتم eega karaa irra teennu malee jettanii diddan jedhee rasuulli. إلا المجلس. Teessoo malee. فأعطوا الطريق حقه. Hayya karaa kennaa haqa isii jedheen. Karaan haqa qaba, haqa karaa kennaa. قالوا وما حق الطريق؟ Maali haqni karaa jedhanii gaafatan. يا رسول الله. Yaa ergama Rabbii, maali haqni karaa? قال. قال ni jedhe. غض البصر. Dura karaa irra ija qaqqabu. Dhiira qaqqabattu karaa irra ta'a malee ollaalaatuma ijjiin hancufa liqimsaa ooluun faayidaa hin qabu. وكف الأذى. Hamtuu irraa of qabu. Laali beeka akkanaa ila miilli akka jiru maal akka ta'u laal. Namni karaa irra ta'e waa dubbataa beeka ila akkatti deemu laali walii haasa. Azaa irraa of qabu jedhe, nama azaa godhuu irraa. ورد السلام. Yoo salaama si kana salaamtaa deebisuu jedhe hatti karaa kana. والأمر بالمعروف. Waan jaalala Allah keessa beekamaa ta'e ajaju. والنهي عن المنكر. Hamtuu irraa nama dhoowwu yoo karaa keessa teette ati kayrii ati dalagattu san jechuudha. متفق عليه. Bukaarii Muslimtu odeesse. وعن أبي طلحة زيد بن سهل رضي الله عنه قال. قال ni jedhe. كنا قعودا. كنا ni taane jechuudha, قعودا tattaa'oo taane. بالأفنية. Abaada ardaa ganda katettee nu taane. نتحدث فيها. Ka keessaa teenne hasoofnu taane. فجاء رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. فجاء رسول الله ergamaan Rabbii ni dhufe. فقام علينا فقال. Nurra dhaabatee فقال ni jedhe. ما لكم ولمجالس السعدات؟ Maaltu isin sabate karoowwa irra tetteettan jedheen. Karoowwa irra maaf teettan? Maal taatan? Maaltu isin sabate? اجتنبوا مجالس السعدات. Irraa fagaadha, karoowwan irra taa'uu irraa, karoowwan kan irraa fagaadha. فقلنا. فقلنا ni jenne. إنما قعدنا. Barka taa'arruuf jedhani. إنما قعدنا barka teenneef jedhani. لغير ما بأس. Waan rakkinni keessa hin jirreef, wama kayriitiif taa'arraa jedhan. قعدنا نتذاكر. Wal yaadachiisuuf teennee Rabbi kana zakkaruu fa'a laal karaarra wal yaadachiisuu zikrii. ونتحدث. Haasa'uuf teenne. قال. Qaala ni jedhe. إما لا. Yoo kana hin ta'in hin ta'u jedhe, yoo kana taate malee waan biraatiif taa'uun hin ta'u jedheen, yoo kana taate homaa rakkoon qabu. فأدوا حقها. Haqa karaa kennaa jedhe, karaan haqa qaba. غض البصر. Ija qaqqabadhaa jedhe dura. ورد السلام. Salaamtaa deebisaa jedhe. وحسن الكلام. Tolinna haasawaallee tolchaa jedhe, haasawallee. رواه مسلم. Muslimtu odeesse. السعودات. Karoowwan ka jenne sunni. بدم الصاد والعين. Saadin damma karaanii ayintilee karaanii. أي الطرقات. Karoowwan jechuun. وعن جرير رضي الله عنه قال. Qaala ni jedhe. سألت رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. سألت رسول الله ergamaa Rabbii gaafadhe. عن نظر الفجأة. Laalcha tasaa irraa, tasa yoo laale jechuu ta'am irra gonnee laalla jennu tanaa miti. فقال. Waqaala ni jedhe. اصرف بصرك. Yoo tasa yoo jechuun nama tokko maali wanni kun jettee akkana tasa laalte san irraa garagalchi jedhe, dafii itti goddee atuu yoo beekta sitti hin tolle yoo daftee irraa deebitan tama bareedde jala kutta malee ta laalchan feene beekumaa deebita laal takkatti hin fixanne jechuun tun ta jaalatanii ta jibbitoo taate hoo taanuu irraa deeffatta jechuun naam haya. رواه مسلم. Muslimtoo deesse. وعن أم سلمة رضي الله عنها قالت. Ummu Salamaa irraa odeessa, Rabbi sirraa jaalatu, qaalat ni jette. كنت عند رسول الله. Ergama Rabbii biratti ta'ee jette. وعنده ميمونة. Maymuuna illee rasuula bira jirti. فأقبل ابن أم مكتوم. فأقبل as garagale ibnu Ummu Maktuum jechuun ilma haadha nuurri ija isaa dhoffamaa ta'e. وذلك بعد أن أمرنا بالحجاب. Eega hijaabatti ajajamnee je, يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن, eega hijaaba ajajamnee. فقال النبي. اللهم صل على محمد وسلم. Ergamaan Rabbii ni jedhe. احتجبا منه. Irraa hajjabadhaa, irraa hajjabadhaa jedheen, hijaaba godhaa jedheen, ufuuf haguuggadhaa. فقلنا يا رسول الله. فقلنا ni jenne, يا رسول الله, yaa ergamaa Rabbii jenneen. أليس هو أعمى؟ Inni waa ijaan nu argaa jenneen, akkamirraa haguuggan? لا يبصرنا. Nu argu. ولا يعرفنا. Nun beekuuyyuu bal'aa, akkamirraa haguuggannaa jedhe. فقال النبي. اللهم صل على محمد وسلم. Ergamaan Rabbii ni jedhe. أفعميوان أنتما؟ أفعميوان أنتما, isin lamaan bal'aa ree? Wanni bal'aa ta'e ijji isin irra hin jirtu? ألستما تبصرانه؟ Isin keessa argitan hin taane? Ammoo hadiisni da'iifa. رواه أبو داود والترمذي. Da'iifa jechuudha. وقال حديث حسن صحيح. Laaluu miti, hijaaba godhatuuf laaluun garagaraa ija qaqqabatuu fi ammoo bal'aa yoo dhufe maalirraa hajjabata? Isaan irraa jiru. Maalirraa hajjabata? Ammoo bal'aan nama bira dhufe ija qaqqabatan malee way hijaaba bal'aa bira hijaaba godhatanii ammoo ija irraa qaqqabadhu malee amma yoo bal'aan dhufe rifeensa ofii dhuffatti hin dhoffattu jechuudha. وعن أبي سعيد رضي الله عنه أن رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم، نعم. قال. قال ni jedhe. لا ينظر الرجل. Hadiisa biraa keessa maal jedhe? Faatimaa binti Qeesiin jaartii takka biratti iddaa laakkadhu jedhee, lakki sahaabaan kiyya achi wal ga'ani eessa iddaa laakkadhu jedheen, mana Abdallah ibn Ubay, mana Abdallah ibn Maktumii laalladhu, yeroo takka takka illee ofirraa fooxaa lafa keessa taa'een inni argu faa bal'aa bira yoo feetaa lafa keessa argiti, naam, akkasi achi iddaa laakkadhu jedheen, naam. إلى عورة الرجل. Gara awraa gurbaan laalin jedhe, gurbaan in haraama jechuudha. ولا المرأة إلى عورة المرأة. Dhalaan illee gara awraa waliin laalin jedhe. ولا يفضي الرجل. Hin rafinii jedhe gurbaan. إلى الرجل. Gurbaa walii hin rafin jedhe, huccuu kan qabne jidduu isaanii ka wannaan hin jirre. في ثوب واحد. Hamsoolaa tokkicha uffatee, kumbula yookaan birdilibsii tokkicha uffatee rafu jechuu qullaa. Dardarra waliin bultan nama gamise. ولا تفضي المرأة إلى المرأة. Dhalaan illee hin rafin jedhe dhalaa waliin. في الثوب الواحد. Huccuu tokkotti keessatti. رواه مسلم. Muslimtu odeesse. باب هذا باب تحريم الخلوة. Kophaa ba'uun haraama itti dubbannaa jedhe. Ajaa'ib, tana amma gurra nun seentu, waan ajaa'ibaa rabbi nu haa baasu. بالأجنبية. Ajnabii waliin ka fuudhuun si halaala ta'e jechuu. قال الله تعالى: Rabbiin olaane ni jedhe: وإذا سألتموهن متاعا. Yeroo dhalaa tana gaafattan meeshaa, dubartoota rasuulaa jedhee rasuulii dubartootuma hundaayyuu jechuudha. فاسألوهن من وراء حجاب. Hijaabuma duubaan gaafadhaa. Ija tanatu waa hatee beektaa, walii sissiqee walii hahaasa'ee jennaan waa balleessa. Akkasi addatti san islaa. وعن عقبة بن عامر رضي الله عنه أن رسول الله اللهم صل على محمد وسلم، نعم. قال: قال ni jedhe: إياكم lubbuu teessan fageessaa والدخول على النساء. Dhalaa irra sesseenuu tana fageessaa lubbuu teessan. فقال رجل من الأنصار: Gurbaa ansaaraa tokko ni jedhe: أفرأيت الحمو؟ Mee naa odeessi jedhe fira jaarsaa. Fira jaarsaa jechuun kan akka obboleessa keetii, kan akka ilma obboleessa keetii, mana adeera keetii seenuufa, mana obboleessa keetii seenuufa. قال: قال ni jedhe: الحمو موت jedhe. الحمو الموت. Du'a jedhe innummaan mana seenu laal, jajjabaa laal. Mana ajnabii mi jaartee adeeraa ta'eetis ajnabii mi ajnabii haa warra jirtu akkasuma martinuu ammoo ajnabii ma jaartee adeera keetii hoo haraamaasi haraamummaan qaba. Rakkoo maal qaba? Mucayyoo inni dhalee fuudhaan jirtu, kan mucayyoo inni dhalee fuutu, mucayyoo inni dhalee jaartiin gara biraatii dhufte eessaas adeera jaarte. Hayya, fakkeenyaaf obboleessa kan keetu si aana moo adeeraa keetu, eenyutu si aana? Jaartii obboleessa keetiin dhaaltu ati silaa kamtu irra si laalme? Jaartii obboleessi yoo irraa du'e obboleessi dhaalu silaa kamtu si aana? Obboleessa si aana. Jaartiin nu tamtu irra si aana, ta obboleessa keetii immoo ta adeera keetiiti. Kun illee haa ta'u, adeeratu irra si aana moo akka rahimummaatti rahimni kan adeeraa keetii moo obboleessa keeti? Isaa inuma dhaaltu jaartii adeeraa illee ajnabi. Eda saseenuu amma biyyi isiin lafaa jirtu faaya malee. Yeroo hunda ati yoo achii kawaa nyaattu inuma nyaatta, girdoo waliin tattu inuma nyaatta. Maal jennaan, sheexanni waa darbee jennaan beektan ati waan hamtuu takka aanaa kan keetii yoo waan hamtuun takka argamte santu irra hamaa. Fakkeenyaaf zinaan haraamaami. Yoo nama achi fagaataa irratti zinaan tokko dalagame hagas takka illee rahimummaan hin jirtu. Yoo gara aanaa keetii kana sheexanni waa balleessoo namni sun wal kute jechuudha. Kanaafuu du'a wanni jedhaniif sani beekama. Naa. الحمو. الحمو ka jenne قريب الزوج. Aanaa jaarsaa siin jedhu kunoo. كأخيه. Akka obboleessa isaa. وابن أخيه. Ilma obboleessa jechuun maali? Adeera jechuun. Akka ilma adeera isaa jechuun. وابن عمه. Ilma adeeraa isaallee, ilma obboleessaa, ilma adeeraa isaa jechuun. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله اللهم صل على محمد وسلم، نعم. قال: قال ni jedhe: لا يخلون أحدكم Tokkoon keessan kophaan bayinaa بامرأة dhalaa takkaan إلا مع ذي محرم. Yoo namni fuudhuu irra haraam ta'e waliin jiraate malee. Namni fuudhuu irra haraamaa, warra fuudhuu haraamaa lakkoofne ni beenna. Warri sun yoo waliin jiraate malee kophaan baatu mucachuu adaayira kiyyaati ta haboo tiyyaati ta adaadaa tiyyaati. Akka shari'aatti hundinuu haraam. Nikaa godhanii asii olii erganii jaartii godhadhu waliin deemu. متفق عليه. Bukaari Muslimtu odeesse. وعن بريدة رضي الله عنه قال Qaala ni jedhe. قال رسول الله اللهم صل على محمد وسلم. Ergamaan Rabbii ni jedhe. حرمة نساء المجاهدين. Kabajaan dubartoota jihaada deemanii laal warri karaa Rabbii itti bahe kabajaan yookaan haraamummaan dubartoota warra jihaada deemuu laal dubartiin tullee ta haraamaattu jira. Ta haraamnisiitu wal caalu jira. على القاعدين. Warra ganda taa'utti jedhe. Namni gariin jihaada deemaami kun jaartii ofii dhiisee jihaadaaf bahe. كحرمة أمهاتهم. Akka kabajaa haadha teessanii namni haadha ofii waan feetee zinaatti dalagaa danda'ama. Kabajaa warra jihaada deemuu warra ganda feete akka haadhaati jedhe. Zinaan kunillee wal caalaa beeka. ما من رجل من القاعدين. Gurbaa tokkorraa hin taane warra jihaada irraa hafee ganda jiru ta'ee hoo. يخلف رجلا من المجاهدين. Ka gurbaa irraa bakka bu'u ati jihaada deemnatu qe'ee tantee sii qabaa sii dalagaa sii bobbaasaa sii tissaa sii akaafaa namaa bakka bu'u ni jiraa beeka. Yoo bakka sii bu'a jedhee jaartii teetii bobobsee akka re'ee amma hamtuun sanii beeka. في أهله. Warra isaa keessatti nama amanamaa bakka buufatuun ni jira jechuu laal. فيخونه فيهم. Akka jedhee qe'ee yoo isa gane ni ganaa beekaa gariin jaartima godhatee itti gane. Isiin qalbii isii da'iifumaa beekte sossobeetuma dhalaa miiree wanni dhalaa biraa dhalaan bee daawwitima. Daawwiti beektanii? Daawwiti eenyu beeku? Yoo akkan arge maal laalti? Jaartiin tiyya amanamtu jettee biraa fagaattee isiin kam akkana laaltee argitu santu hafoo jira inni qaata suuraa isaa jalaa bada. Yoo isa kaayinee jedhe. إلا وقف له يوم القيامة. Waan ajaa'ibaa guyyaa qiyaamaa ni dhaabanii jedhe. Dhaaban malee hin taane jedhe guyyaa qiyaamaa. Gad dhaabanii. فيأخذ من حسناته. Irraa guuradhu jedhanii kunoo namni kun si kaayinee jaartee irratti. فيأخذ من حسناته ما شاء. Waan fedhe irraa fudhata nama jaartii isaa kaayinee isaa diin karaa Rabbii keessa bahe inni jaartii isaa hamtuu irratti dalage. Waan fedhe fudhu jedhaniin. Rasuulli amma akka jedhee kee uummata laale sahaaba. حتى يرضى. Haga gurbaan isa kaayinan sun jaalatutti. ثم التفت إلينا رسول الله. اللهم صل على محمد. Sahaabaa laale amma rasuulli akkanatti. Akkana laale. فقال. Faqaala ni jedhe. ما ظنكم. Mee maal seetanii jedhe hirrinni keessan maali gurbaa sanitti jedhe. Gurbaa jaartii isaa gananii guyyaa qiyaamaa dhaaban. Waa itti dhiisaa jechuu. Hambisaa namicha irraa waa. Nama jaartii nama irra hamaan diliin guddoon maal jennaan ashraaku billaahi. Maal jennaani rabbi sharrakuu fi antazinii haliilata jaarika. Ollatti illee dalaguun dilii guddoo. Akkasuma ta jihaadaa tanallee. رواه مسلم وبالله التوفيق. Akakuun nama kana keessa.